Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillah wa ala aalihi wa sahbihi wa man waalaahu wa ba'd. Kabajamtoota kheyriidha, akkasuma gaa guyyarraa wantoota haaraya arkannurraa ka walii qoonnu waahee hoogganaan hooggansa qaama isa jala jiruuf hujii isaanii qooduu keeysatti bakka afuri qoodamaa jedha. Ifii mata fixuu taakka, hujii isaanii qooduu 2. Wantoota kana keessatti bakka afuri ba'a. Tafaasiilu anmaaxil qiyaadii arba'a. Al-awwal ka duraa wantaan lakkaa'uu deemu kana keessaa wanni isin beekuu teessan booda waan dura ta'aadhaa fi koree waliin fixe irraayi inni kun. Dura ta'aa fi koree madrasaa ji, walaa masjidaa ji, walaa akkana ji, hunda itti gaafatamaadhaa fi hojjettoota isaa wanni waliin dhaye irra guddaan isaa isa kana. Kunoo kun furmaata tahee laalama inshaa Allaahu ta'aalaa. Tafaasiilu anmaaxil qiyaadii arba'a. Gosti hoogganaan hooggansa isaa mataadhaa hujii isaa hujii tana ifumaa fixuu fi warra isa jalaatii qooduu keessatti bakka afuri qoodama. Ka duraa Tawjiihul qiyaadii, Iqnaa'ul qiyaadii, Mushaarakatul qiyaadii, Tafwiidul qiyaadii, ka sirriitti kana lakkaamu jiru kana. Tokko ka duraa waan, waan himu kana at-tawjiih karaarra kaa'uu, hojjettoota isaa kana qaraasisuudhaan, walaa ajaja itti kennuudhaan tawjiiha kennu, karaarra kaa'uu jettaan, ajaja itti dabarsuu jettaan. Ka lammaffaadhaa ajaja dabarse kana iqnaa'ul qiyaadii, waan kana bil hujaj wal adillah al qax'iyyaa qabatamaan fudhachiisuu jechu. Kunis hoggansa tokko. Karoora irra kaayuu qaba. Hoggansa warra karoora irra kaaye kana waan itti hime kana fudhachiisuu dandahuu qaba. Kunis kaayoo takka. 2. Inni sadaffaadhaa mushaarakatul qiyaadii, waan kana wajjiin bitta'aawuni ma'ahum isaanii wajjiin wahuma itti ajaje kana dhufee wajjiin godhuu, hoogganaan sun warra hooggantoota isaa hujiitti kenne kana ka sadaffaadha isaani sharrakuu, isaanitti ida'atuu, isaanii wajjiin gargaarsa tahee dalaguu. 3 Nabiin gaafa lola khandaq waliin qotan janii bar khandaqa kana ee wajjiin godhuu kana keessa jeeynomsuu jira. Amma himuu malee fassarutti hin jiru, beeki. Waan inni iddoo tana himu hunda numaan hima malee fassarutti hin jiru. 3 ka afraffaadha tafwiidul qiyaadii, hoggansa warra qaama isa jalaatti irkisee dhiisu, ihmaal yuukilul mahaam al umuur ilaa al mas'uuliin, nama waan itti hoggantoota isaa kana dalagaa guutuma bakkat itti kennee cal irraa ju. Meeqa? Afuri. Inni kun karaan irra sirriidha. Akka barsiisa yoo fudhanne tawjiiha qaraasisuudha, iqnaa adillaa qabatamaatiin fudhachiisuudha. Kun lamaan barsiisaan kanarraa harka 50 fudhata jedhan, alaa wajjil misaal. Iqnaa mushaarakaa hoggaa jedhan ammoo gaafii garii darasaa gaafatee isaanii wajjin ka dura deebisu jechuun ni danda'a. Mushaarakaadha. Tafwiida gaafii garii gaafatee maa salafaan ka darasaa maa sayaatiin ka sheekaa waan kana adda baasaadha, qixa sirriitiin deebisaa jee isaanitti irkisuu. Meeqa? 4. Hogguuniif ammoo akka hooggantoota itti gaafatama dirijjitii takkaa godhuu yoo feete immoo harka 40 irshaada tawjiiha kenna, ajaja. Harka 30 iqnaa'a godha, qabatamaan fudhachiisuu. Harka 70 ta'e miti ma? Eh? Harka 70 ta'eera. Ka hafe harka 20 mushaaraka wajjin godha. Harka 20 wajjin godha. Wajji godhuu kana keessatti maaltu jira? Isaan kana jeeynomsuudhaa jira. Harka 10 yufawwid ittuma dhiisa dalagaa je'ee. Qooda kana akkatti namuu gahee dalagaa isaa godhee bakkaan gahuu kana keessa hojjattoota kana mirqaansuu jira. Akkasuma hoogganaa kanarraa amna laffaatii laaffisuu jira. Wantoonni afran kun yoo qixa sirriitiin namuu gahee dalagaa isaa beekuu jechuudha. Hoogganaan hooggantoota isaatiif yooniif Hoogganaan hooggantoota isaa kana yooniifi hacuucee qabee dalagaa tana akkanuma nagaumaa fayyaa hunda anumaa godha yoo jee, hunda anumaa godha yoo jee, jara kanarra rakkinaa dhufa. Booda nagaa fayya goona janii isarra dhiisan. Isuma qofa ka kophaa deemu harkan gana. Rakkoo tana hundaaf furmaanni ajeenyi qoodamuu qaba. Itti gaafatama isaa hanga tokko hogguu raawwate, warra isa jalaatiifis hanga qoodu qabaatuu qaba. Tafaasiilu anmaaxi alqiyaadii arba'a waan juurraa arra kanumaa jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.